Fuudhaa deeman. Fuudhaa deeman ammas. Laa najjaan fuudhaa deeman. Teessanuun bahin ta sheekaa. Kalas naaf dawwala sheeka. Naaf dawwala sheeka telefoon akkan. Sitti dawwala. Telefoonatti kan aturetu. Fiti yaanne. Kan aturetu. Sheeka dirqiin silaama isiniin nageessa. Isiniin nageessa. Sheeka kam nageessa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtan hordoftoota keenya, akkam nagaa qabdanii, fayyaa qabdanii jirtanii? Baga jiraattan, nutis jirra, alhamdulillah. Kunoo gaarras dachaanii dhufne. Arraan tana Fatiyaan maal qabattee dhuftee jechuun keessan nu lamu. Arraan tana eega kalee gaammas haariyaatti baar deebee dubbii godhe, balloon fuudhee walumaan kutanii, balloo wajjin mana balloo bulanii. Amma balloo na bilbilee dhufu jira, namas fideetiin dhufu jira. Sheeka bira geessinaa yookaan sheeka manatti itti yaamnaa naan jee jira. Amma gaaf balloon nama wajjin dhufu jirus hin beekne, namas dabaladheetiin dhufu jira. Kophaa maaliif kophaa baara akkasitti lolu jira? Viidiyoo kana irratti agartanii jirtanii, lolu jira. Namni qabuu hin danda'u, balloo kophaa qabuu hin danda'u. Balloo cinaatti akkanatti balloo wajjinuu akka walaafaan walitti deebinuu lolu jirani. Saniifuu namas dabaladheetiin dhufu jira. Quban qabu gaa baar sheeka bira dhaquu isaatis yookaan mana itti fiduu isaaniitis quban qabu. Akka nama manuma ijoollee ilaaluuf dhufu jiranii. Akkasii yeroo dhufan anis kaameraan kiyya qophiidha. Qopheessittiin taa'ee isaan eeggada. Akka yeroo hundaatti kaayatiin isaan eeggada. Nu faana turaa. Waan har'a uumamuu ta'u hin beekne, rabbiin na gargaaru, ni eegganna. Akkasii hordoftoota keenya, dhufanii jiranii, makiinaa dhaabuu jiranii, taayitiin isaan eeggadha. Dhufanii jiran, makiinaa dhaabuu jiran, sagalee dhageettiin jira. Haa bal'oo. Seena. Seena. Nagee qabna. Assalamu alaikum Fatiha. Waalaikum salaam. Jirtanii? Jira, seena. Abdi chiisa kottaa, abdi ko. Kottaa isin. Teenye teenye. Bakka teessan. Bakka teessanii bara. Waan amma siyaama goe bitanii maal jedhu? Hin beekne jedhu. Beeyni waan ta'eef. Ahmad Abdiis hin beekne. Maaliif nu yaamte? Anu hin beekne, isaan lakkoofte maaliif? Ati hojii mana karraa baanee hojii deemnee hojii dhufnee. Akaanyee duuba sumaan nuti oofee nu deebise. Hojii deemnee deemnee haa Isa isaanii hojii baanaa. deemtee hojii bultee Waan inni si yaamee jeeqa. Hojii jirtan egaa Waan kale. inni si yaamee jettaan. Isaanii waan siyaama jira. Ati bara hojii yaanee mana karraa hojjaanee bullee isaanis qaama yaamnee dhufnee mana godhanuu. Waan wajji jirtaniif jenne. Naati hojii irraa bara. Asirraa hojjaanee isaan lamee hojii irraa yaamnee as fituu kanaan banaar. Yaamnee as fituun kun amma wanni na siyaamee bisin. Beektaa? Baara majjaa waan rakkoo qaba. Rakkoo guddoo. Rakkoo guddoodha. Eha sumaa fi fatee ayiitutti rakkoo dhufteeti. Maaliif mana kana fuudhee sin deemsa? Mana kana maaliif fuudhee sin deemti? Naaf ta'e rakkoo maal qaba? Waan mana kana fuudhee si fuudhee sin deemin beektaati? Maal naan deemte? Akka yaa'iin goonee sin deemin. Maa nama biraa futee kutteen gaa quba qabda. Quba qaba, quba qaba beeka. Eega. Saniifin sin deema mana kana si yoo si dhiise. Fatee Gisee waa ala goote. jiru nagee qabaa bal'oo. Fatee waa goote jechuun sin deema sitti jechuun mana kana jechuun. Laamma Yoo ijoollee irra si wal bira loltan. nagee qabaame. Eega. Saniif sin deema. Si bira nagee qabaame. Eega, si bira nagee qabaame. Yaa'u dhalaan nama raajitiin san isaa hiriikam. Akkame. Kanumatti. Inni gagsaan takka dubbadde kanuma jaabadhu. Laa bara maal jechuun ati bara isitti bira mara nagee qabaa. Aboo ana hojjaa seeti sitti hafuudhisi. Amma Ani wanti dubbadhu kanaan dubbiin xiyyaatu dubbiin xiyyaa. Dubbiin tasii hawwaami. La dubbiin xiyyaa ni ajoyti ni nusa kalas. Hin dubbadhu. Ayyee maaliif fitte? Naafatee wal lolee nu fayyisu nu fitte. Walitti si fayyisuu miti. Wal lolan qabnu. Maal maal kami? Isa wal lola jechuun jaarsa jaartiidha rakkoon qabu. Sii hawwuu eegasii jechuun duraanuma jechuun rakkoo qabu sii. Mashfatee rakkoo qaba. Rakkoo xiyya guddoo himee mee jira kana. Rakkoon inni maaf qabu. Wanni jaame maal? Maal? Si jechuun mana sheekaa si geessuufi. Sheekha maal na geessite? Sheekha maal? Waan si godhate irraa hin qaba. Maaltu na godhame na raayi? Akkam? Maaltu na godhame na raayi? Maaltu na godhame na raayi ta'a? Waan si godhan beektu maal? Maaltu na godhame? Aboo fatee haran shaayii si siqitatte jechuun jettee loltee jechuun qoqqorattee jechuun dachii kan hunda jettee fatee waloltee fatee tumtee hin baane kan laati. Tana maa himaa tarree tana Akkam? na gootee miree Siin geessi siin geessa jechuun obaatiyaas geessu hin ta'u waliin jala dabarteef. Ballo kanuma zaahir baateetti. Aboo dhaggeeffadhu qaba. Haala yoo geessite haala itti geessitu. Amma ati na geessa. Taa'imee. Geessa na geessa jira. Ballo komee gamana taa'i ballo. Akkanaa meeqaa kitti qabanii madhaafuu haawwatu. Gamanaami wallahi namni shantamaa dhufu. Nam sadii. Fatii ayyaanaa fakkaatu ati deddeebitaa haa. Inni rakkoo tana irratti Maal? isa akkanaa namatti himan. Dhugaa maal? Ballo bartiin Dhugaa himee walitti asuma yaamuudhaan akka. Bara firummaan hin battu jennee. Ayyee. Ati si geessinee rakkina kana yoo sirraa baafne. Rakkoota maal irraa baafte rakkoota meeqa? Rakkoo qabda haa. Aboo nama baarii nama dha'u garte Aboo alatti tokko deemtu nagee qabda mana keessa nagee hin qabneeti. akkam mana kiyya. Maaliif fataa duraan akka jaallattana haadha ilmoo Fatihaa sana jibbite maaliif jaani? jibbite? Jibbite. Fataa nama dubbita akkasii dubbatte ogummaa. Dirqii gaayoo jibbii dhuftanii jibba. Dirqii jibbiidha. Inni jibbineen. Hin jibbine. Ballo ati himuuf hin qabdu yoo fidde asuma yaamuu qabda namtichi. Eenyu namticha kam? Amma lakki itti Wallahi geessu. nama lubbuun baasina. Itti geessu. Nama lubbuun baasina. Kana dandeenyaan keessaa ani Wallahi maal amma si wallahi ta'uu maal wallahi gumaa gochuudha. namaa sii kafalaa kam? Akkam? Gumaa namichaatii ni yaametu sun gumaa isaa qopheessi. Wallahi billahi an dhugaan sitti. Isa bira si geessu nagaa takka. Woo isaa fi jinni Maaliif? wallahi lubbuu namaan baasin. Maal haasawsa? Sheekha sheekha jinnii teeti sheekha deemu. Ballo waan fedhe haa ta'u asumatti itti yaamu. Maal haasawa? Kalaas. Sheekha maal bira geessira? Ittiin qabdu warra ballo isumaan fiddees dhaabuu qabda. Akkas hin jeen Asuma barbaada. yaami. Namticha fiddeetu Hey. Asuma yaami. isii wajjin dubbatiin kabaara dhimma. Taayisiitti dhiisisa. Meetti dubbadhu. Taayisii. Maal yaamte laata? Hoggaa isiin akkana si dubbatte oowwuun tunu waan biraati. Kam isiin maal yaamaa? Maaliif isitti hin dubbatin Ani yoo waan itti takka dubbadhu? yaaman jenne. Fatii haamee dhaabuu gubbaan akka waan biraa keessa jira dhaabuu meeti. Zakku balloo dubbadhu haa. Shayini shayini jinni kaatee haasoo tokko maal jedha? Sheekha waasi keessaa baasu. Maal na keessa jira? Eessa keessa na baasa? Poolisi godhe dhalaa waasi godheeti. Dhalaa kam? Ati hin beektu amma? Dhalaa kam sana godhe? Dubbii ballo sila gaafsan fuudhe. Dhalaa kam Kan sana godhe? har'a kana hundi natti irratti hin bu'u. Amma dura illee bara dubbii kana haaseetiin Abaluu waasi godhe jii. diddee barate. Tam. Abaluu. Abaluu abaluu beekna dura adda beekna namni adda beekna. Nama nageetti nagee namatti hin dilaayina. Amma dura Laa. inni waatti godhe maal jettee? Laa isin jenne takka lama jenne dura haala beekna adda beekna. Isin jenne nuti dhagaye. San sheekticha hima. Boo sheekhaa fi jinni sheekha maal sheekni ati maaltu kamaal? Akkanatti yookaan hoggaa isiin dubbatte isa. Sheekha ittiisa. Bara ogeetti immoo waa bara. Amma kun jaalan wal sochooma sim taatu ballo. Laa kun dirqama bara. Wal sabir hin taate. Inni amma si jaabee bara. Sabuun hin taatu kam? Itti yaamneeti keessa baafna. Nu malee kattaa nu jira. Hin jiru. Itti yaame. Itti yaamnee keessa baafna dirqama. Yookiin nu hojii deemee. Ani amma reefu dawwaleetiin jira dhaggeeffadhu ballo. Eenyu dawwate? Dawwaleetiin jira. Amma isin Takka natti takka hin dhufaa jechuudha. Dhaqeetti yaamee dhufa tuttaa bira. Ballo kun amma wal sobuun hin taatu. Beektaa obboleessa kiyya. Waan inni si yaameefu kanaaf nama fidadhu kootu Sabni waan isaa isin kanaaf. isaa isa dhiifnee bara sibatti jechuun. Nama- Kanas naaf dawwala sheeka naaf dawwala sheeka telefoon akkana. Sitti dawwala? Telefoonatti kan haa turetu. Fiti yaale. Kan ati royto. Sheekha dirqiin silaama isiin nageessa. Aboo aboo yaa aboo gurbaan kun yaa Walloltummaa. Aboo inni aboo inni raayyaa gurbaan kun yaa maal barbaadu. Sheekha kam nageessa? Wanni namni si jabe si Sabaadha inni dalboo isaan harka Wanni namni si Isiin jabe. nageessa. Keessa nageessa. Keessa nageessa. Isin nageessa. Mee nageessa haya. Amma dubartiin harka dheeraan maaluma eegdan Wallahi lubbuun teessan hin bahin. Sheekhaa fi jinni odoo. Odee inni ajjeesaa. Sheekhaa fi jinni. Sheekha isin haasoftuu jinni wallahi lubbuu sin baasina. Hangam takkatti kasi dheessaa harkaan bal'oone maal Isin nageessa amma sheekha sila. Telefoonuma sanuu maatti kan Sheekan na geessita. Awwa gattaa inni nurraa fi kan dhufti ni wayi. Sheekan sheeka jinni wallahi billahi na jeesina sheekuma isin haasa'u isa sanuu. Sababa nurra dhooytu maali? Nurra dhooytu. Ballo. Wallahi lubbuu namaa. Kaawulee tiyya nagee fuudhi deemin amma. Amma akka ilkee jiraatu gurbani. Amma sheeka kana dheessuun tun wanni isa. Fuudhi deemin. Fuudhaa deema. Fuudhaa deema amma. Laa. Laa na jaan fuudhaa deema. Wallahi lubbuu namaa. Baari ittiin nu Fuudhaa deeman. Aboo hojjaa kottu. Teessanuun bahin ta sheekaa. Aboo Kottu seenjuu si baafta. Laa zakko gurbaa fuudhaa deeman. Dandamatee? Ilkee na hambisnee ballo. Ilkee mee wayii wayii taate. Ilkee na cabsuun dhabu. Kalaa hamaas keessa jira. Laa tiyya nagee isuma deemaa nimee fuudha. Bara makiina keessa taa'anii eegu jirani. Deemi. Maal bakka as taa'anii jechuun gaa obboleeyyeetu nama gargaara. Eh? Isaraatee jechuun kaa kochiinee jechuun dhufnaa. Deema inni kun hin deema deema. Eh? Deemni hin dhaqa. Laa xiqqaa maa Kiyya nagee ballo. Fira kan yaa kuma keessa sana achi naa deema deema jechuun. Kiyya nagee ala wajji deema. Yookaan anis ni dhufa isin wajji. Sababa ibilis moo isin taa'anii jechuun gaa gurbaan jechuun waan akkana qabu du'aa hin qabu. Ani bara harkaatti hin barbaadu ballo waan ta'eef beeku. Bar waan godhan godhanii barbaachaa ta'e yoo irratti isaati. Nama biraan hin jeen. Dhalaa hunda naamanii dhalaa wayii si gootiin jeen. Baar taa'e dhalaa si jeesaan waan jeen. Inni waatti godhame bar waatti godhame bar. Amma maali dubbii ta'een fedhu harkaa ta'een fedhu kun rakkanne amma isaa si dhiisuus rakkoodha. Geessinee jechuun geessinee Deema jechaana. ani isin eegaa deema. Geessinee jechaana. Deema kaameraa kana narraa dhaam. Saba hojii kalaas takkaa saba hojii damta Kaameraa kana narraa dhaam daawwattoota kalas. Daawwattoota keenya jechuun gaa jechuun harkaa akkanatti jechuun nu harkatti jechuun dhahee jechuun gaa mee du'aayii nu godhaa jechuun jechuun gaa isaas fuunee jechuun jarri jechuun makiinaa keessa waliin eegu jiranii fatee illee akkana dhahee mee du'aayii godhaa fi egaa waan itti jiruuf malee gaa fatee akka inni akka inni itti jaalatu ni beektanii duraanii jechuun gaa waan dhalaa waa itti qotee fi tanaaf akka ta'e jechuun gaa rabbi haa hafiu egaa mee du'aa nu godhaan isin jaa asumaanuu gaa assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.